ji'a tokkoof jechuun har'aa jalqabee hagaa fulbaana dhumarra jechaadha. Kan barannu naamusa gaarii kiristaanummaa mata duree jedhuun. Naamusi gaarii kiristaanummaa maalidha kan jedhu ni baranna jechaadha. ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ማለት ምን ማለት እንደሆነ እንማራለን። ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር 10ቱ ትእዛዛትን ያቀፈ ነው። naamusni gaarii kiristaanummaa seerota waaqayyoo yookiin abboommii waaqayyoo kurnan abboommiiwwan kurnan kan of keessatti qabatudha jechaadha. እነዚህ 10ሩ ትእዛዛት ከኔ በቀር ሌሎች አማልክት አይሁኑልህ፣ የእግዚአብሔር አምላክህን ስም በከንቱ አትጥራ፣ የሰንበትን ቀን ትቀድሰው ዘንድ አስብ፣ አባት እናትህን አክብር፣ አትግደል፣ አታመንዝር፣ አትስረቅ፣ በሐሰት አትመስክር፣ የባልንጀራህን ቤት አትመኝ፣ ባልንጀራህን እንደራስህ ውደድ የሚለው ነው ማለት። እነዚህን ሁሉ የሚያቅፍ ነው ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር። ከብሉይ ኪዳን መጻሕፍት እነዚህን በዝርዝር እናያለን ማለት ነው። አምላካችን ቅዱስ እግዚአብሔር ቢፈቅድ እነዚህ ሐሳቦች ላይ ልዩ ትኩረት አድርገን ነው የምንማማር። የሰራዊት ጌታ ቅዱስ አምላካችን እግዚአብሔር ለእያንዳንዳችን በሚገባንና በሚገባን መጠን ሁላችንንም እንዲያስተምረን፣ እንዲመክረን፣ እንዲገስጸን፣ ሕያው ቃሉን እንዲያስተላልፍልን መልካም ፈቃዱ ይሁንልን። naamusni gaarii kiristaanummaa qabiyyeewwan garaagaraa qaba. waan gaarii karaa ittiin barannudha. isaan keessaa inni hangafti abboommii waaqayyoo kurnan, seerota kurnan kan keessatti barannudha jechaadha. seeronni kurnan kuni naamusa gaarii kiristaanummaatiif, naamusa gaarii nam tokkootiif baay'ee murteessoodha. seerota yookiin abboommii kurnan kan jennu kunis eenyu fa'idha jennee gaafachuu dandeenya. abboommii kurnan kan jennuun anaan ala yookiin ana malee waaqoliin kun siif hin ta'ini, ana malee waaqa kan biraa hin waaqessini, maqaa waaqayyoo keetii sobaan hin waamini, sanbata yookiin guyyaa sanbataa kabajii, abbaa fi haadha kee kabajii, hin ajjeesinii, hin sagaaggalinii, hin hatinii, sobaan ragaa hin ba'inii. akkasumas immoo qabeenya ormaa hin hawwinii. dhumarra immoo hiriyaa kee akka ofii keetti jaalladhu jedha jechaadha. inni kuni naamusa gaarii kiristaanummaa keessaa hangafa jechaadha. naamusti gaarii kiristaanummaa isa kakuu haaraa qofa kan qabatu miti.
kan kakuu moofaa keessaa ka'umsa taasifata jechaadha. Kitaaba qulqulluu akka waliigalaatti hunda kan of keessatti qabateedha jechaadha. Waaqayyoon abbaan keenya waan barachaa jirru kana laphee keenya irratti akka barreeffachuu dandeenyu gargaarsi isaan wal faana jiraatu. ሌላው በክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ውስጥ በዋናነት የምናጠናው ስለ ስድስቱ ሕግጋተ ወንጌል ነው። ስድስቱ ቃላተ ወንጌል ነው። ስድስቱ የወንጌል ቃላት አንደኛው በወንድምህ ላይ በከንቱ አትቆጣ፣ ሁለተኛው ወደ ሴት አትመልከት፣ በልብህ አታመንዝር፣ ሶስተኛው ሚስትህን ያለ ዝሙት ምክንያት በሌላ ነውር ነገር አትፍታ፣ አራተኛው ፈጽመህ አትማል፣ አምስተኛው ክፉን በክፉ አትመልስ እና ስድስተኛው ጠላትህን ውደድ የሚለው ነው። እነዚህ ስድስቱ ደግሞ የወንጌል ቃላት ይባላሉ። የአዲስ ኪዳን ወርቃማ የሆኑ የሥነ ምግባር መመሪያዎች ናቸው። ናሙሰ ጋሪ ክርስቲያኑማ keessatti inni kan biroo seerota wangeelaa kan jedhaman ja'aan of keessatti hammatu isaati. Seerota wangeelaa kan jedhaman naamusa gaarii kiristaanummaatiifis immoo ka'umsa kan ta'an, namni kumiyyuu yoo itti fayyadame karaa sirriirra jiraachuusaa kan ittiin of madaaluu danda'u seerota ja'atu jiru. Seeronni ja'an kun inni duraa obboleessa isaa irratti haal malee yookiin obboleessa kee irratti haal maleen hin dubbatinii, hin lolinii, hin aarinii. Akki itti dheekkamamu jira. Garuu akkaataa ittiin dheekkamamuun hin malleen obboleessa keettiin dheekkaminii jedha. Inni lammaffaan gara dubartii ilaalee laphee isaatti yaada isaatiin yookiin yaada keetiin ishee wajjin hin sagaaggalinii jedha. Egaa sagaaggalummaan karaa lamaan ibsamuu danda'a. Sagaaggalummaan kallattumaan raawwatuu fi sagaaggalummaa hawwiidhaan hin hawwinii. Hawwuun sunuyyuu akka waan dubartii sana waliin sagaaggalteetti ilaalama waan ta'eef kanan taasisin jedha inni lammaffaan. Inni sadaffaan haadha manaa kee, haadha warraa kee sababa sagaaggalummaatiin yoo ta'e malee sababa kan biraa irratti barbaaddee hin hiikinii. Gaa'ila kee sababa sagaaggalummaatiin yoo ta'e malee sababa kan biraa irratti barbaaddee uumtee gaa'ila kee hin diiginii jedha. Inni arfaffaan hin kakatinii jedha. Maqaa Waaqayyootiinis maqaa waan kamiitinuu hin kakatinii jedha. Inni shanaffaan waan hamaa hamaadhaan deebisuun barbaadinii jedha. Isa hamaa ta'e hammeenyaan hin deebisinii. Isa hamaa sirratti raawwatuuf illee hammeenya deebistee gatii koo hammeenya nan deebisa jettee hin yaadinii. Hammeenyaan haaloo bahuu hin yaadinii jedha. Ja'affaa diinna kee jaaladhu jedha. Seeronni haga ammaatti tokko hanga jahaatti ilaalle kunis keessattuu kakuu haaraa keessatti naamusa gaarii kiristaanummaatiif bu'uura hundeedha jechaadha. Hundeedha.
ሌላው በዚህ በክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ውስጥ ከምናያቸው በጣም አስፈላጊ የሆኑ ተግባራት መካከል አንቀጸ ብፁዓን የተባሉ የብጽዕና ክፍሎችን እናያለን። ክርስቲያናዊ ተግባራት ግዴታዎች ናቸው እነዚህ። ንስሐ፣ ጸሎት፣ ጾም፣ ስግደት፣ ምጽዋት። እነዚህ ለኛ ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር እጅግ ወሳኝና አስፈላጊ የሚባሉት ናቸው እና እነዚህን ደግሞ ማከናወን እንደሚገባን በክርስቲያናዊ ስነ ምግባር የትምህርት ቆይታችን ውስጥ እንዳስሳለን። እኒ ከምብሮ ዋይ ኬወታ ቁልቁሉማ ክርስታኒ ቶኮ ክርስታኑማሳ ኬሰቲ ድርቀማ ማል raawwachuu qaba maal raawwachuun isarraa hin eegamne yookiin isaaf hin malle waan jedhulleen bal'inaan ni ilaalla jechaadha. Fakkeenyaaf kiristaanni tokko naamusa gaarii kiristaanummaa isaa keessatti gaabbii galuu qabaa, kadhannaa kadhachuu qabaa, tsoomuu qabaa, sagaduu qabaa, arjoomuu qabaa. Isaan kanneen hundalleen barumsa kana keessatti ni ilaalla jechaadha. ይህ ብቻ አይደለም። ሌሎችም በጣም አስፈላጊ የሆኑ አንድ ሰው ስነ ምግባር አለው ለማለት ስነ ምግባር አለው ብቻ ሳይሆን ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር አለው ለመባል አስፈላጊ የሆኑ ነገሮችን እንማራለን ማለት ነው። ካናዱ መሚቲ ኢሳን አማ ጨቀሱ እንደንደኢኒ ፊ አማ ሂን ጨቀስንልን ኬሰ ገሌ ክርስታኒ ቶኮ ናሙሰ ጋሪ ክርስታኑማሳ ኬሰቲ ክርስታኑማሳ ስርት ደጋግፋchuudhaaf maal raawwachuu qaba, maal raawwachuun isaaf hin malu kan jedhulleen ni ilaalla jechaadha. Waaqayyoon abbaan keenya barnoota isa barachaa jirru akka gaariitti qalbeeffannee ittiin jiraachuu akka dandeenyu nu haa gargaaru. ወደ ትርጉም እንሄዳለን። ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ምንድን ነው? ስነ ምግባር ማለት ምን ማለት ነው? መጀመሪያ ከቃሉ ስንጀምር ስነ ምግባር የሚለው ቃል በብዙ ቃላት ላይ በቅጥያነት እንጠቀምበታለን። ለምሳሌ ስነ ፍጥረት፣ ስነ ልቦና፣ ስነ ስርዓት፣ ስነ ጥበብ እንደዚህ እንጠቀማለን። ትርጉሙ ጥናት የሚያስፈልገው፣ ትምህርት የሚያስፈልገው፣ ምርምር የሚያስፈልገው ተብሎ ይፈታል። ስነ ማለት ጥናት ማለት ነው። ትምህርት ማለት ነው። ምርምር ማለት ነው። ሌላም አስፈላጊ የሆነ መልካም ግኝት ለማግኘት የሚደረግ ጥረት ማለት ነው። ኤጋን ናሙሰ ጋሪ ክርስቲያኑማ ኬሰቲ wanti nuti beekuu qabnu naamusni gaarii kiristaanummaa maalidha? Kana gaafachuun barbaachisaadha. Naamusa gaarii kiristaanummaa jechuun mataa isaatiin maal jechuudha? Dursa jechicha hiiknee ilaaluu danda'uu qabna. Jechumti kunuu hiikoon isaanuuf galuu danda'uu qaba. yeroo baay'ee akka afaan Amaariffaatti hiika isaa kallattiidhaanis alkallattiidhaanis hiiknee akkuma olittis duratti jenne hiikoo garagaraa kenninaaf.
afaan Oromoo keessatti garuu naamusa gaarii jechuun amala gaarii jechuudha. Naamusa gaarii jechuun sirnaa fi seera kiristaanummaa fi kiristaanummaadhaaf maluun jiraachuu jechuudha. Naamusa gaarii jechuun jireenya gadhiisii jiraachuu dhiisuu jechuudha. Waaqayyoo gammachiisuu jechuudha. Kanaafuu hiikkan isaa akka waliigalaatti yeroo hiikkatu bifa akkasiitiin ilaaluu dandeenya jechaadha. Namni tokko amala gaarii qabaachuu danda'a. Naamusa gaarii qabaachuu danda'a. Garuu amala gaarii sanarratti amantaan kiristaanummaa yommuu irratti ida'amuuf amalli isaa suni caalmadhaan gaarii ta'a jechaadha. ምግባር የሚለው ቃልም ብዙ ጊዜ ተንተነን ስንመለከት አንድ አስተሳሰብ ወይም አመለካከትን የሚገለጽበት የሚንጸባረቅበት ማለት ነው። አመለካከታችን በስራችን ነው የሚገለጠው። አስተሳሰባችን በስራችን ነው የሚገለጠው። ማንጸባረቂያ ማለት ነው። ስራ በስራ ይተረጎማል ማለት ነው። የእምነት አስተሳሰባችንን የምናንጸባርቀው በተግባር ነው። በጥናት በምርምር በትምህርት ነው። ስለዚህ ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ማለት ክርስቲያን የሚለውን ቃል ከመተርጎማችን በፊት ልዩ የሆነ ስነ ምግባር ማለት ነው። ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ማለት ልዩ የሆነ ስነ ምግባር ያማረ፣ የተወደደ፣ የተዋበ በክርስትና ሃይማኖት የታሸ ክርስትና ሃይማኖት የጎበኘው አምላካችን እግዚአብሔር ስለዚህ ቃል ስሙ የተመሰገነ ይሁን። walumaa galatti naamusni gaarii kiristaanummaa jechuun hojiidhaan kan mul'ifamu jechuudha. Ilaalcha hojiidhaan mul'ifamu, ilaalcha hojiitti hiikkate, barumsa hojiitti hiikkate, dhageettii hojiitti hiikkate. Yemmuu hojiitti hiikaa deemnu jijjiirama agarsiifnu sanatu naamusa gaarii kiristaanummaa jedhama. Kiristaanummaan ida'ama waan lamati. Ida'ama amantaa fi hojii. Amanuu fi hojii gaarii hojjechuu. Amantaanii fi naamusni gaarii, hojii gaariin walirraa gargar hin ba'an. Waliin jiraatu, waliin adeemu, walirraa bareedu. Kanaafuu kiristaana kan jedhullee utuu nurratti hin ida'amini hojii gaarii gochaan mul'isuu jechuudha hiikoon isaa። ክርስቲያን ማለት በክርስቶስ ክርስቲያን የተሰኙ ሰዎች የሚጠሩበት መጠሪያ ነው። እንደምታውቁት ሁላችንም እንደምናውቀው በክርስቶስ ክርስቲያን፣ በወልድ ውሉዳን፣ በመንፈስ ቅዱስ መንፈሳውያን ተብለን እየተጠራን ነው። ይሄ ልዩ መጠሪያችን ነው ማለት ነው። መነሻችን ክርስቶስ ነው። መሰረታችን ክርስቶስ ነው። ስማችንም ከክርስቶስ ነው የመነጨው። መልካም ስራችንም ሁሉ የመነጨው መነሻችን ክርስቶስ ነው። ለዚህ ነው ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር የምንለው። naamusa gaarii kiristaanummaa kan jennus kanarraa ka'aniiti. Ka'umsumti keenya iyyuu Kiristoos irraa kan ka'e. Amantaan keenya Kiristoosiini. Maqaan keenya Kiristoosiini. Hojii gaariin keenya illee Kiristoos irraa kan maddeedha jechaadha. ስለዚህ ስነ ምግባር የሚለው ቃል በግዕዙ ሰነየ ገብረ ከሚሉ ሁለት የግዕዝ ግሶች የመጣ ነው እና መልካም ስራ፣ የተስማማ ተግባር ማለት ነው። ደስ የሚያሰኝ ስራ ማለት ነው።
የሚያረካ ስራ ማለት ነው። ሰው አንድ ክርስቲያን መልካም ስራን ሲሰራ ይረካል፣ እርካታ ያገኛል፣ ሰላም ያገኛል፣ ደስታ ያገኛል። በዚህ ምድር ላይ በሚኖረን ነገር ረክተን አናውቅም። እንደ ክርስትና የሚያረካ ግን የለም። እንደ ሃይማኖት እንደ እግዚአብሔር የሚያረካ የሚያሳርፍ የለም። ናሙሰ ጋሪ ክርስቲያኑማ keessattis maqaan keenyallee kan madde Kiristoos irraati. Moggaasni keenyallee ka'umsi keenya Kiristoos, maddi keenya Kiristoos, hundeen keenya Kiristoos. Kanaafuu naamusa gaarii kiristaanummaa jechuun nama hojii gaariinii fi amantaansaa wal ta'eef jechuudha. Hojii gaarii fi amantaa wal ta'ee qabu jechuudha. Nama amantaa itti amanu san hojiidhaan hiiku jechuudha. Akkas ta'uu akka dandeenyu Waaqayyoon nu haa gargaaru. Yeroo baay'ee afaan keenya fi arrabni keenya fi jireenyi keenya garagari. ብዙ ጊዜ የኛ አንደበትና የኛ ስራ ይለያያል። ስለዚህ አንድ መሆን እንዲችል አምላካችን እግዚአብሔር ይፍቀድልን። ሕግ የሚለውን ያው የተለያዩ አባቶች ሕግ እግዚአብሔርን ሲተነትኑ አድርግ ወይም አታድርግ ማለት ነው ይላሉ። seera qaba naamusni gaarii kiristaanummaa. Seera jechuun hiikonsaa maalinni kana raawwadhu yookiin hin raawwatinii jechuudha. Kuni seera raawwadhu fi hin raawwatinii, kana taasisi fi hin taasisinii, kana godhi yookiin hin godhinii. Seera diiguu jechuun immoo ሕግን ማለፍ መተላለፍ ማለት ደግሞ አድርግ የተባለውን አለማድረግና አታድርግ የተባለውን ደግሞ ማድረግ። ይሄ ደግሞ የሕግ ጥሰት ይባላል። ሕግ መተላለፍ ይባላል። ሕግ አለማክበር ይባላል። አንድ ክርስቲያን በክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ውስጥ ማድረግና አለማድረግ የሚጠበቅበት ነገር እንዳለ ማወቅ አለበት። seera jechuun kana godhi yookiin hin godhin, taasisi yookiin hin taasisin jennee hiikasaa ilaallee jirra. Faallan isa kana ammoo yookiin abboommii Waaqayyoo diiguunii fi karaa Waaqayyoo irraa dhabamuun maaliin mul'ifama, akkamiin ibsama yoo jenne, waan raawwadhu jedhamne sana raawwachuu diduuni abboommii Waaqayyoo diiguudha. Waan hin raawwatin jedhamne sana ammoo raawwachuuni abboommii Waaqayyoo diiguudha. Yookiin naamusa gaarii kiristaanummaa keenya balleessuudha. Karaa irraa maqsuudha. Kana adda baafnee beekuun hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Waaqayyoon qalbii ittiin hubachuu dandeenyu hunda keenyaaf nuuf haa kennu. የክርስቲያን ሕግ የፍቅር ሕግ ነው። ክርስቲያን የራሱን የሆነ የራሱን የቻለ ሕግ አለው። በእግዚአብሔር ሕግ ነው የሚመራው። በመሰረቱ በራሱ ሕግ አይደለም። ማንም ሰው በራሱ ሕግ ፈጥሮ በቤተ ክርስቲያን ውስጥ የሚኖርበት ነገር ፈጥሮ አይደለም የሚኖር። በሃይማኖቱ ጥላ ስር እስካለን ድረስ የቤተ ክርስቲያን ሕግ አለ። እሱ እኛን ይገዛናል። ለዚህ ነው ቅዱስ ጳውሎስ ከአስሩ ትእዛዛት የተወሰኑትን በመጥቀስ ፍቅር የሕግ ሁሉ ፍጻሜ መሆኑን የተናገረው ማለት ነው። ፍቅር የሕግ ፍጻሜ ነው ብሎናል ሮሜ 13:10 ላይ። egaan nuti naamusa gaarii kiristaanummaatti jiraanna yeroo jennu, naamusni gaarii kiristaanummaa akkaataa raawwii isaatiin seera mataa ofii danda'e qaba. Isa sana raawwachuu jechuudha. Isa sana raawwannee mul'achuu jechuudha. Seerri kiristaanummaa immoo yeroo hundumaa wanta hubachuu qabnu seera jaalalaati.
kan dirqamsiisu miti. Kanaafuu bara jireenya keenya keessatti wanti dagachuu hin qabneef irraanfachuu hin qabne yoo jiraate nuti abboonni keenya lallabdoonni duraan kanneen akka Phaawulos qulqulluu barumsa nu barsiisan keessatti abboommii Waaqayyoo isa kurnan keessaa hamma ta'e caqasuudhaan Phaawulos qulqulluun maal jedhe? Jaalalli raawwii maaliti jedhe? Seerati. Raawwiin seeraa jaalalaan raawwatu kuni kan mana Waaqayyooti malee kan addunyaa kanaati miti. Yeroo mana Waaqayyoo keessa jirru hundumaa jaalalaan raawwanna. Dirqamfamnee miti, dirqifamnee miti. Wanti addunyaa kanarra jiru hundi dirqiidhaan kan raawwatudha. Wanti jaalalaan raawwatu hundi immoo Waaqa sodaachuurraa kan madduudha. Waaqa jaallachuurraa kan madduudha. Dursa nam tokko naamusa gaarii kiristaanummaa qabaachuudhaaf Waaqa jaallachuu danda'uu qaba jechaadha. Kanarraa ka'eeti Phaawulos qulqulluunis jaalalli raawwii seerati kan jedhe jechaadha. Seerri kan raawwatu jaalalaani. Jaalalli kuni jaalala mana kiristaanaa keessa jirudha jechaadha. Roomii 13:10 irratti hin dubbifna isa kana. ሕግ ስንል አንድ ሰው ሊሰራ የሚገባውን እንዲሰራ መስራት የማይገባውን እንዳይሰራ የሚሰጥ ገደብ ማለት ነው። ይሄን ሁላችን እናስተውላለን ማለት ነው። ይሄን ሁላችን አንዘነጋውም። ስለዚህ ይሄ ገደብ አለብን ማለት ነው። እንደ ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር የተጣለብን ገደብ አለ እና በቤተ ክርስቲያናችን ስርዓት መሰረት ሕግ በፍቅርና በድርጊት ነው የሚፈጸመው። እንዲሁም ደግሞ ሶስተኛው ክፍል ከሰው ባህሪ አንፃር በማድረግም ደግሞ ከፋፍላ ትመለከታለች ቤተ ክርስቲያናችን ማለት ነው። እንደ ሰው ጸባይ ማለት egaan akka mana kiristaanaa keenyatti barsiisa mana kiristaanaa keenyatti seerri maal jechuu akka ta'e hiikoo isaa duratti ilaallee turre. Dirqamni nuuf kenname hin jira. Yoo kana raawwattan eebba argattu, yoo kana raawwachuu diddan garuu anarraa abaarsa yookiin ana biraa adabbii argattu jedhe Waaqayyoon filannoo nuuf kenneera. Filannoon kun garuu filannoo jaalalaati. Kan dirqamsiisu miti. Mana hidhaa kan ittiin gallu miti. Yoo raawwanne of fayyisna, of baraarra. Yoo raawwatu baanne garuu yookiin yoo raawwatu dhabaanne garuu murtoon kan keenya ta'a jechaadha. Kanaafuu manni kiristaanaa seera kan raawwachiistu jaalalaan, gochaan akkasumas immoo akkuma amala nama saniitinis immoo wal simsitee gorsaan raawwachiifti jechaadha. Waaqayyoon gorsa nuuf kennamu hundumaa raawwannee naamusa gaarii, amala gaarii kiristaanummaatiin bareednee miidhagnee jiraachuu akka dandeenyu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. ሕግጋት በፍቅር አከፋፈል ሁለት ክፍል አላቸው። ፍቅረ እግዚአብሔርና ፍቅረ ቢጽ የሚል ፍቅረ ቢጽ የሚለው ወንድምን መውደድ ማለት ነው። እግዚአብሔርን መውደድና ወንድምን መውደድ ሕግ ከነዚህ ነው የሚመነጨው። አተገባበሩ ሰው መጀመሪያ እግዚአብሔርን መውደድ አለበት። እግዚአብሔር መኖሩን ማመን አለበት። ከዚያ ደግሞ እግዚአብሔር የሚያደርግለትን ሁሉ አውቆ አምኖ እግዚአብሔር ደግሞ ላደረገለት ነገር ምላሹ ምን መሆን አለበት? እግዚአብሔርን መውደድ ነው ያለበት። አካታ ሴሪ ኢትራወቱ ሴሪ ናሙሰ ጋሪ ክርስቲያኑማ ኢትራወቱ ይላሉ። ኩታሌ ለመትቆርኔ ይላሉ ደንዴኛ ፈኬኘፍ ጃለላ ዋቀዮ ፊ ጃለላ ኦቦሉማ namni tokko dursa Waaqayyo jaallata yoo ta'e obboleessa isaanii jaallata.
waaqayyo jaallachuudhaaf immoo jiraachuu waaqayyootti amanuun dursa barbaachisaadha. Waan waaqayyoon namaaf godhu beekuun barbaachisaadha. Sana booda waaqa jaalanna. Waan naaf goote hundaaf galatoomii jennee waaqayyo galateeffanna. Galateeffachuun dura garuu waaqayyoon laphee keenya keessa jiraachuu qaba. Naamusni gaarii kiristaanummaa immoo nu gidduu jiraachuu danda'uu qaba. Laphee keenya keessatti galmaa'uu qaba. Sana booda waaqayyo ni jaallanna jechaadha. Waaqayyo namni jaallatu immoo obboleessa isaas ni jaallata. Jaalala obbolummaas ni qaba jechuudha. Jaalala obbolummaa yommuu jennu kana immoo kallattiidhaan obboloota keenya jaallachuu akkuma of jaallannu sanitti jechaadha. Akkuma ofiif ilaalcha gaarii qabnu sanatti obboloota keenyaafis immoo ilaalcha gaarii qabaachuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaafuu seera waaqayyoo abboommii waaqayyoo raawwachuu kan dandeenyu kutaalee kana lameen duuka bu'uuni jecha. Kana hirraanfachuu hin qabnu. Dursa waaqa jaallachuu, sana booda obbolummaa, jaalala obbolummaa waliif qabaachuu. Yoo jaalala obbolummaa jiraate namni waan hundumaanuu waliin jiraachuu danda'a. Wal danda'a, wal baataa, waliif gaarii yaada jechaadha. Waliif gaarii yaaduu santu naamusa gaariidha. Walirratti hamaa barbaaduun sun immoo naamusa gaariidhaaf faalladha jechaadha. Faalladha. ስለዚህ በማድረግና ባለማድረግ ነው እንግዲህ የሚገለጸው ማለት ነው። እና አንድ ሰው መንፈሳዊ ሊሆን ይችላል ወይም መንፈሳዊ ላይሆን ይችላል። መንፈሳዊ የሆነ ሰው ራሱ በጸባዩ መልካም ስነ ምግባርን ያሳያል። ክርስትናው ያስገድደዋል። የተጻፈ ሕግ በውስጡ አለ። ያልተጻፈም የልቦና ሕግ በውስጡ አለ። ይህንን እየመረመረ ደግ ይሆናል፣ መልካም ይሆናል። ምን የሆነ ሰው? ክርስቲያን የሆነ ሰው። waan tokko badha namni tokko jireenya isaa hunda keessatti naamusa gaarii kan horatu akka inni horatu kan isa gargaaru amaloota lamatu jira. Amalli namaa waan lama. Namni amala waaqa hordofuu nama waaqaa ta'uu qabu jira. Amala immoo siruma jireenya kiristaanummaa faallaa deemuu ni jira jechaadha. Namni amantaa hin jaalanne ni jira, kan amantaa jaalatu jira. Namni amane ni jira, kan hin amanne ni jira. Amala adda addaa amala garagaraatu mul'isu namoonni kun lameenuu jechaadha. Namni amantaa naamusni isaa amantaa urgaa'a. Namni amantaatiin ala jiru immoo naamusni isaa hundi gadhiisiidha. Waa'ee amantaa sanaaf safuu hin qabu. Waa'ee namootaatiifis safuu hin qabu. Akkaataan inni naamusa isaa ittiin ibsachuu barbaadu fi akkaataan namni amantaa ta'e sun ittiin ibsatu garaagarummaa qabna jechaadha. Namni amantaa suni yookiin namni hafuurawaa suni naamusa isaa akka ibsatu kan isa taasisu seerri waaqayyoo, abboommiin waaqayyoo, abboommiin kurnan, seeronni ja'aan, naamusni gaarii kiristaanummaa, akkasumas immoo barreeffamaan kan hin jirre kan seera laphee bara seera laphee naamusni kennameef illee keessa isaa jira jechaadha. Utuu kun hundumtuu keessa isaa jiru namni amanu tokko hamaa ta'uu hin danda'u. Yoo kuni galeef, yoo kana beeke, dursa garuu beekuun barbaachisaadha. Nus amma kan barannu kanumaaf dursa kuni nuuf haa galu. Abboommii waaqayyoo nuuf haa galu. Sirriitti yoo nuuf gale ta'e naamusni keenya naamusa hafuurawaa ta'a. Naamusa amantii giddugala godhate ta'a jechaadha. ሁለተኛው ዓለማዊ ወይም ስጋዊ ስነ ምግባር ነው። የቤተ ክርስቲያንና የመንግስት ሕግ ተብሎ ሕግ ይከፈላል ታውቃላችሁ። ምክንያቱም አንድ ሰው የሁለቱ ዜጋ ነው። በዚህም በአንድ ሀገር ውስጥ ስንኖር
መንፈሳውያንም ዜጎች አሉ፣ መንፈሳውያን ያልሆኑም ዜጎች አሉ። በዓለም ላይ ስንኖር የእግዚአብሔር የሆኑ የእግዚአብሔርም ያልሆኑ ዝም ብለው የሚኖሩ አሉ። ስለዚህ ስነ ምግባር ማለት እነዚህን ህጎች ያካተተ waa'ee naamusa gaariitiin wal qabatee warri amantaa hin qabnes naamusa gaarii kan qaban ni jiru. Garuu wal caala, adda addummaa qaba. Nam tokko biyya lafaarra yeroo jiraatu amantaa qabaachuu danda'a, qabaachuu dhiisuu danda'a. Garuu akka lammummaatti wanti tokko nu taasisu yoo jiraate seera mootummaati jechaadha. Kuni tokko nu taasisa. Biyya tokko qabna. Sirna bulchiinsaa tokko qabaanna. Garuu amantaan gargar ta'uu dandeenya jechaadha. Naamusni keenyas akkasumatti gargar ta'uu danda'a. Isaa guutuudha. Naamusa kiristaanummaa tokko keessa seerri laphee ni jira. Kan laphee isaa keessatti gaarii fi haraa adda baasisee isa hubachiisu. Naamusa gaarii kiristaana tokko keessa seerri ooriitiini. Waaqayyo abbaan keenya bara tajaajilaa keenya nuuf haa eebbisu. Waan amma barachaa jirru kan ammoo laphee keenya irratti nuuf haa galmeessu. እግዚአብሔር ሁላችንንም በበረከት ይጎብኘን። እንግዲህ በነበረን ቆይታ በእውነት እግዚአብሔር እየባረከን ከኛ ጋር ቆይቷል። ሁላችንም ቅዱስ ቃሉን እንድንሰማ አድርጎናል። በአጠቃላይ በዛሬ ትምህርታችን ስንጠቀልለው ማለት ነው በሮምሰ ኬኛራ ደቂቃ ሶዶማ ቆፋ ኬሰቲ ገንበረን ዋን ጠይፍ የዛሬን ትምህርት ስንጨምቀው ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ማለት ምን ማለት እንደሆነ አይተናል። በሮምሰ ኬኛራ የሮጩን ፊኑ ናሙሰ ጋሪ ክርስቲያኑማ ጀቹን ማል ጀቹ አከታኤ ይላል ይጀራ። ሌላው ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር የሚያካትታቸውን ነገሮች አይተናል። የሚያካትታቸው ለምሳሌ 10ቱ ትእዛዛት፣ 6ቱ ቃላት ወንጌል፣ አንቀጸ ብፁዓን ወይም የብጽዕና መንገዶች፣ እነዚህ ንስሐ፣ ጸሎት፣ ጾም፣ ስግደት፣ ምጽዋት የሚሉትን አይተናል። በሮምሰ ኬኛራ ኬሰቲሞ ካምብራ ካን ሐመተማን ናሙሰ ጋሪ ክርስቲያኑማ ኬሰቲ ካን ሐመተሙ ቀባን naamusa gaarii kiristaanummaa keenya caalmadhaan kan deeggaran kan utuban eenyu fa'idha. Wantoonni ijoo ta'an kan kana keessatti ilaalamuu qaban kan jedhu keessatti immoo seerota kurnan, abboommii kurnan jechuudha. Seerota wangeelaa 6 akkasumas immoo keewwata qulqullummaa naamusa gaarii kan ta'an caalmadhaan gaabbii galuu, kadhannaa geechisuu, xoomi, sagada fi arjummaa kanammoo barannee jirra jechaadha. Sana booda walii galatti naamusa gaarii kiristaanummaan akkamitti akka ibsatu afaanota lamaaniinuu afaan Amaariffaatinis afaan Oromootinis bal'inaan ilaallee jirra jechaadha. Sana booda immoo naamusni gaarii ከዚያ በኋላ ደግሞ መልካም ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር
የራሱን የቻለ ህግ እንዳለው ህግ ማለት ደግሞ ምን ማለት እንደሆነ ዛሬ የተማርነውን በደንብ አስተውሉ። ህግ ማለት ምን ማለት እንደሆነ ህግ እንዴት እንደሚገለጥ በተለይ ህግ በፍቅር እንደሚገለጥ የክርስትና ህግ በፍቅር እንዴት እንደሚገለጥ ደግሞም ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ሁለት አይነት መስመር እንዳለው ማነው ስነ ምግባር ሁለት አይነት መስመር እንዳለው አምላካዊ ወይም መንፈሳዊና ዓለማዊ ተብሎ በሁለት እንደሚገለጥና የያን ብልጫ ያለው ግን ክርስቲያናዊ ወይም መንፈሳዊ ስነ ምግባር መሆኑን ተመልክተናል ማለት ነው። barnoota keenya har'aa keessatti seera jechuun maal jechuu akka ta'e keessattuu naamusni gaarii kiristaanummaa seera mataa ofii isaa akka qabu kutaalee seerri kun itti raawwatamu keessatti immoo yoo ilaallu jaalalaan kan raawwatamu ta'uusaa seerumti kun yeroo raawwatamu immoo jaalalaan yeroo raawwatamu dursa waaqa jaalachuu jaalala obbolummaa qabaachuudhaan akka ibsamu ittaanse immoo naamusa gaarii kiristaanummaan naamusni gaarii akka waliigalaatti kiristaanummaa kan jedhutti makuus baannu naamusa gaariin kutaalee garagaraatiin kutaalee lama gurguddoo lamaan akka ibsamu innis hafuurawaa fi kan foonii jedhamee akka ibsamu jechaadha. Foonummaadhaanis naamusa gaarii qabaachuu dandeenya garuu caalmaa kan qabu naamusa gaarii kiristaanummaa ta'uusaa hubannee jirra. ሌላው መጨረሻ ላይ አሁን ያየነው አንድ ሰው ክርስቲያናዊ ስነ ምግባር ካለው በውስጡ ቢያንስ 3 ህጎች አሉ ማለት ነው። አንዱ የልቦና ህግ፣ ሁለተኛው የኦሪት ህግ፣ ሶስተኛው የወንጌል ህግ በውስጡ አለ ማለት ነው። ዱማራ ካናማ ይላል ነምኒ tokko naamusa gaarii kiristaanummaa qaba yoo jennu kiristaanni tokko keessa isaatti seera laphee seera ooriit fi seera wangeelaa of keessatti qabaachuu qaba jechaadha. Kana taanan naamusni gaarii suni miidhagaadha, bareedaadha. Akkasumas immoo waa hunda kan itti mijateedha jechuudha. በሚቀጥለው የትምህርት ክፍለ ጊዜያችን እነዚህን ሶስቱን ህጎች ህገ ልቡና፣ ህገ ኦሪትና ህገ ወንጌልን እንዳስሳለን። ሌላም ቀሪ የትምህርት ክፍሎቻችንን እንቀጥላለን ማለት ነው።